Aya, dhalaa takkatti hoggaa dawwaltu jaalalti si qabdeen jedhamte. Hoggaa san dhufee messengerri sun hoggaa si dhufe sun hoggaa Twittera irraan dhalaa takka dubbiftu jaalalti si qabdeen jedhamte. Dura awwala irratti maqaa sii wal bartan. Eenyu, dhalattuu isaati, maqaa sii eega wal barteen booda lafaa qabda, friendii ni qabda moo hin qabdu? Eega kana hojjaa soytan booda yookaan isin friendiin qaba yoo jette, isiinis si gaafattee ati friendii qabda, laan qabu. Eegas booda gara haasawaa kaanitti kuttan. Dhaloota sii bartee, amala akkam qabdu, waa hunda bartee, eegas booda walin makattanii guyyaa 2, 3 ilaa torbee takkaa wajji haasoytanii jechuudha. Gara jaalalaatti si dammarii jijjiirtan jechuu, hoggaa san gara jaalalaatti deebifte jechuudha. Akkanumaan dhayxee immoo dhalaa takka directii dawaltee har'a jaalalaa sirraa na qabee eessa garte? Fakkeenyaaf armaan tana itti dawaltee jaalalaa sirraa na qabee, isiinuu maalummaa kan kee, friendii qaba moo hin qabu si beeyti? Hin beeytu dura.